Zamana kamuu ummata gartee Rabbiin filee diinii isaatiif amaanaa diinii irra kaa'etu jira. Yaa Rabbi, anaaf sihi, anaafi sihii dhaggeeffatu kana Rabbi silaa godhe hoo? Ummata keenya warra gartee miidiyaa irratti as bahee waa quba hin qabne kanatti nuu dammaqse hoo Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala? Ummata gartee Rasuuli Rabbii waggaa 1441 dura Rabbiin garboottan qaba, abshir, zamana kamuu hin dhabaman isaan ka diinii Rabbiitiif agartee qabsoo godhan, ka diinii Rabbiiti irratti gartee rakisaa fi qaalii kafalan, ilmaan ofiitti kafalanii, dhiiga ofiitti kafalanii, qabeenya ofiitti kafalanii, diiniin Rabbi callaan haa jiraatu, ani isaa jecha dhabamullee warra jedhan Rabbiin dhabuu beeki jedhe. Haga qaal macarrashaan isaanii xumurri irraa boodaa jama'aan sun, guruuppiin irraa boodaa haga dhaqqabdee dajjaaliin loltutti hin hafani jedhe gartee. Subhaanallah, dajjaalii ana Rabbi jedhu sun ana rabbukumul a'laa jechuuf jiraata bar gana. Subhaanallah, agartanii ka asliin isaa yahudaa jechu. Kanaafuu ati ummata kam taatee jiraachuu feetaa? Ummatuma hoy hoy jedhee yaa'u kana moo ummatuma siyaasaan qalbii isaa gartee xureessite kana taatee, salphinni akkasii si qabattee osoo dukkana siyaasaa keessa deemtuu dukkanni qabrii si dhaqqaba moo, moo dhiira Rabbiin qalbii fi qaama si aqlii si ibsee diinii Rabbiitii fi waan qaalii fi waan agartanii rakasaallee waluma qabdee kafaltu jechu? Kuni wuddiidha, lakkii kana kennuu hin dandahu hin jettu, waan diiniin isii isaanii isaan gaafate ni kafalan jechuu gartee. Haga dajjaal dhufnaan kazzaaba ati jedhanuun jechuu. Aboo, ani Rabbii guddaa miti, akkami kazzaaba naan jettan? An bar du'aa jireesseetiin, fayyaallee ajjeesee, rooba samaa'ii roobsee, ardiidhaan warqii kan keetiif waan feete baasi jedhee amrii itti kennee ammuma tana sii qoodaa bar jeen. Argitee, namichi mu'minaa jedhan, wallaahi dubbiin ati haasoftu kun dajjaalummaa keetii fi kijiba kan kee na addeesseyyuu malee gara Rabbii ati itti na yaamtu sana hin taane jeen jee. Maaliif, akkamitti jennaan, sirriitu as jira beeke. Amma dubbiin ajaa'iba dhufe. Amma yoo ati kaleessa Rabbii wajji jiraatte, yoo ati kaleessa Rabbii if kennitee jiraatte, namni mu'mina ta'ee qalbii isaa keessa toohinni jiru cufti yaqra'u alaa wajhihi, fuula isaa irratti gartee kaafirun jechuu irratti qara'aa jedhe dajjaal irratti. Amma almunaafiq yoo inni mu'jizaa kanaan dhufe nama gartanii du'aa ajjeese agartanii, kunoo gartee ammallee du'aa kaase, fayyaa ajjeese, samaayiidhaan roobi jedhee, ardiidhaan dhagaa kan keetiif warqii kan kee waan si keessa jiru baasi ummata kiyyaaf hin qooda jedhee ana rabbukumul a'laa jedhu san, warri qalbiin dukkanaa'e argitanii dukkana isaa saniin dukkana qabriitti dabruu jiraatanii jecha Rasuulli keenya nuu hime sallallahu alaihi wasallam. Ammaa namichi mu'mina itti jabaatee itti jabaatee agartanii namicha tokko amma gartanii natti jabaatte, mu'jizaan si garsiisa, akkam jettaa jedhaan jedhan. Shabaabticha tokko jedha Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Shabaabticha itti jabaate san amma yoo mu'jizaa tokko si garsiise natti hin amantuu jedhaan ji. Maal na agarsiifta jennaan, suma kanan ajjeesee kaasaa jeen, amma nama kana duratti. Mee godhi, waan ati gootu si argaa jedhaan jedhe. Gadi qabee fuudhee billawaan mataa irraa kutee baqaskee namicha kaan mataa isaatiif isa jidduu bahee mataa kaaniin itti deebi'i namichatti jedhaan jedhe dhaabate. Mataan kaan kombolaa dhuftee fiigaa dhuftee itti deebite namicha kaanitti. Ol kaasee gartanii dhaabee, kunoo si ajjeesee mataa sirraa kutee gartanii jidduu keessan bahee si deebise, amma akkam gartaree jedhaan jedhe dajjaal. Jennaan maa zaadanii haadha al-amal illaa dajaajilataka jedhaan. Dajjaalummaa kan kee an kalee qarbiittuu Rasuulli Rabbii naa hime san natti ol dabaleeyyuu malee waan biraa tokkoyyuu hin agarre jennaan, amma dallanee dajjaal itti utaalee qabee seeyfiidhuma sila qale saniin fuudhee gartanii mormatti gartanii rigaa jedhe. Seeyfiin kaan agartanii duuba haga ulee yoo morma namaarra ciise nama dhukkubsuu hin dhukkubsitu jedhan seeyfiin sun. Muruu dadhabee as garagalee galda'ee akka mara godhee dadhabee achirra salphata jedhan dajjaal macarrashaan isaa. Achirra fashalee ummanni hundi itti koflee ka agartanii salphannee banne, bilaashuma itti amannee itti kafarre ka jedhuu fi mu'minni inni azzabaa oole ka gammadu taati jedhan dubbiin gargar bahinsa jechuudha. Ta irraa macarrashaa inni itti salphatu bakka sana jedhan obboleeyyan keenya. Kanaafuu waan kaleessa hojjennetu, waan kaleessa facaafnetu arra gartanii firii isaa nyaachuu dandeenya malee arra facaasanii arra muruun hin jirtu. Obboleeyyan keenya, akkasitti haa quba qabaannu. Ati ummata kam taatee jiruu jiraachuu jirta? Ummata diinii Rabbiitii gartanii nasrii godhe moo ummata gartanii adhuma haa dabru malee an maaltu naan gahe, diiniin Rabbi qaba, ana maaltu lubbuu kiyyaaf ilmaan tiyyarraa na hidhe jetteetuma gartanii jiraataa jirta moo diinii Rabbiitii fi shari'aa Rabbiitiif of kennitee diinii Rabbii nassaraa jirta? Diiniin Rabbii bar nama ajjeesi hin jenne, diiniin Rabbii nama zallami hin jenne, diiniin Rabbii nama arrabsi hin jenne. Diina Rabbii irratti gad dhaabbadhu, ilmaan kan kee tarbiyaa guddisi, obboleeyyan kan keetii fi aanaa kan keetii fi ummata keetiif khayrii yaadii khayrii dabarsiif siin jedhe. Harkaan nama tumi hin jenne, arrabaan nama arrabsi hin jenne, hin jirtu kun shari'aa Rabbii keessa. Laakiin Nama gartanii maaliif afaanuma kanaan dhugaa dubbatta siin jedhu hoo? Nama gartanii maaliif khayrii tana ummatatti himta siin jedhu hoo? Bakki ati itti of adda baafattuyyuu bakka tana jechuudha garte duuba. Idan kanaafuu khayriin akkanaa ummata keenya dhaqqabuu qaba. Ati eenyu taatee jiraataa jirta jechuu kana gaafii kana isiniif dhiisa, lubbuu tiyyaaf dhiisa. Abbaan ta'ee jiraataa jiru aniyu of hin sobu, yoon of sobe malee naman ta'ee jiraataa jiru diinii Rabbii kana ta'ee, shari'aa Rabbii lafarra deemu ta'ee, Qur'aana Rabbii ta'eetiin jiraataa jira moo ani gartee namumti kallaqamee fi namumti gartee nyaatee dhugee galee baheefin ta'aa jira ka taatu gartee keessa of laalladhu. Walidhaalika yaquulu rasuulu sallallaahu aleyhi wa sallam fi hadiisin rawaahu muslimu an jaabir ibni abdillaahi radiyallaahu anhu wa ardaah laa tazaalu ummatii ummanni kiyya gariin hagi tokko hin deemtu Laa tazaalu xaa'ifatun min ummatii haqa gartanii irra jiran kana irraa hin deeman yuqaatiluuna alal haqqi zaahiriina ilaa yawmil qiyaama bakka guyyaan qiyaamaa dhufutti ummanni kiyya hagi tokko diinii Rabbii kanaaf ka dhaabbatan ta'uu irraan hafne. Kanaafuu Rabbiin keenya maal jedhe? Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Qoonni mirgaa warra jannataati je'ee warri akkanatti jiraate kun qoorri kana irraa hafe warra ibiddaati achi dabree jira karaan lama malee sadiin jiru bitaa mirga jechuu Rabbiin dubbate subhaanahu wa ta'ala. Hadiisa Imaamul Bukhaariin baase keessatti waan agartanii Mu'aawiyaan radiyallahu anhu wa ardaah Rasuula Rabbii irraa odeesse keessatti illee maal jedhe? Laa yazaalu min ummatii ummatun qaa'imaa bi amrillaah. Ummanni tokko ummata amrii Rabbiitiin dhaabbatan ka Qur'aana Rabbiitiif shari'aa Rabbii gartanii diriirsanii bal'isanu hin dhabamanu zamana kamuu jedhe. Ka yoo ati dhamaate isaan argitee karaa qajeeltu. Ka yoo ati akka wallaalte halaalaaf haraama walii wallaalte zamanni gartanii ribaadhaan faayidaa jedhanii farsoodhaan agartanii bisaan qabbanaa jedhanii waan adda addaa maqaa itti jirjiiranii itti baasan alaamaa qiyaamaati jedhani kuni waan agartanii mujrimummaa tanaani collummaa jedhanii kijibaan siyaasaa jedhanii waan adda addaa kan agartanii yoo sii baasanii maqaa adda addaa kan agartee ati irraa dhamaate dhiira gartanii karaa si garsiiftu jira akkam taatee jiraachuu feeta siin jedha diiniin Rabbii guddaa. Laa yazaalu min ummatii ummatun qaa'imatun bi amrillaah. Ummata amrii Rabbiitiin dhaabbattu Rabbi lafa keessaa hin dhabu jedhe gartee Rasuul Rabbi. Laa yadurruhum man khazalahum. Namni ganamaa galgala isaan hidhu, namni ganamaa galgala isaanitti roorrisu tokkollee dhaqqabee isaan irraa waan fuudhu jedhe Rasuul Rabbi alayhi salaam. Inuma nassaraman jara san irratti illee jedhe. Dadhabaa fedhan haa ta'ani. Walaa man khaalafahum. Nama faallaa isaanii deemullee nam tokkollee gartanii isaaniin miidhuu hin danda'u jedhe. Hattaa ya'tiya amrullah wahum alaa dhaalik. Isaanii haqa san irratti sabatee ciniinnatee jiru amriin Rabbii dhuftee jannatatti isaan dabarsiti malee jedhe Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Falaa yakhluu asrun min usuuril ummatil Muhammadiyya waan gammachuu, bishaaraa, gartee badhaasa gurguddoo diiniin keenya nuu kenne keessaa alhamdulillah waan jedhanu tokko jechuu. Haqa irratti diinii irratti ummanni sunnaa Rasuulaa jireessu Ummanni baaxilaa fi gartee haqa gargar baasu, kijibaa fi dhugaa gartee gargar baasu hin dhabamu zamana kamuu. Yoo ati ija iimaanaa qabaatte, ija aqlii qabaattee gargar beekte, atillee karaan baddu inshaa Allah nama itti hidhattu ni qabda jechu. Kanaan agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa musaahabata al-akhyaar warra gaggaarii Rabbiin jaallate sanatti saahiboomi wanni siin jedhaniif qooda 14ffaa irratti ahlul akhlaaqil faadila warra gartee haalaaf amala bareedduu qabu falmar'u ma'a yaani muwalla'un namni banii aadam kun agartee injifatamaadha yookaan agartanii saamamaadha bimuhaakaati man hawlahu nama ollaa isaa jirutti fakkaatuun dirqama itti ta'a. Yeroo garii yoo balaan buutee lafti hundi gartanii rooba taate atilleen gartee dirqama rooba keessa deemta jechuu. Dirreen ati keessa deemtu goggoyduun hin jirtu. Shadiidu ta'assuri biman yusaahibuhu. Nama ollaa kan keetii kanatti fakkaattee jiraachuun xabi'aan ilma namaa si harkisaa jedhe. Yoo ati kaleessa of qopheessitee atuu nama itti hidhatan taata malee nama namatti hidhatee deemu hin taatu. Mataa taatee namaan deemta malee eegee taatee namatti hin hidhattu jechuu. Yoo kaleessa of qopheessite akkana ta'uu qabda. Yookaanoo bahriin agartee ma'asiyaa si liqimsa. Wa mujaalasatuhum. Isaanii wajji teessee istoorii dhahuu fi Waan riwaayaa addaa odeessuun taksibu tuksibul mar'a yaanii gartanii waan agartanii khayrii gartanii ati silaa qabdu sirraa balleessiti. Ammaa musaahabatul assaalihiina warra gaggaarii wajjiniin taa'uun ammoo gaggaarii haalaatii fi sodaa Rabbii si dhaalchifti. Walistinkaafu anhum lakkii warra akkanaa kanaa wajjin hin jirru jettee immoo ati kani kuni wahaabiidha kuni maaliidha kuni salafiidha kuni maaliidha sunniidha jettee yoo irraa ka baqattu taate tatanakkabu ani siraaxil mustaqiim karaa Rabbiin guddaan gartee siraaxil mustaqiimaa jannatatti isin fiduu kana jedhe san irraa funyaaniin gara galtee gartee halaakamtaa beekkadhu jeen. Kanaaf Rabbiin keenya Qur'aana keessatti maal jee? Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa kuunuu ma'a saadiqiin. Yaa warri Rabbi sodaattan, yaa warri iimaana qabna jettan, dhugaa dubbadhaa, warra dhugaa dubbatuu wajji dhaabbadhaa, warra dhugaa hojjatuu wajji dhaabbadhaa je'e. Eenyu warri sun yaa Rabbii keenya jennaan, ittuma deebi'ee maal nuun jedhe Rabbiin? وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Garboottan Rabbii gaggaariitu jira yoo itti hidhachuu barbaadde jeen. Maqaan isaanii eenyu? Ufumaa moggaase bar. Ibaadur Rahmaani jedhamani jeen. Gabroottan Rabbii qulqulluu sana akkamittin beekuu danda'aree yaa Rabbi jennaan, Alladiina yamshuuna alal ardi hawnaa, warra gartee yoo deemullee adabaa fi akhlaaqaa fi haala amala gaariidhaan deemu jee. Achi lallabanii nama hin arrabsan, kana ijaan hin waraanan, kana arrabaan hin darbatan, kana horii isaan nyaatan, qulqulluu gartanii qax jedhanii warra karaa Rabbii irratti adabaan deeman. Hattaa deemsi miila isaanii adabaa fi agartee haalaaf amala gaarii ta'e irraa mul'ata jeen gartee. Wa idhaa khaaxabahumul jaahiluuna, yoo namni daangaa itti dabree isaan arrabsullee je, qaaluu salaamaa, nagaa bultanii fayyumaami silaa jedhanii akka nama hin dhageenye bira dabran jeen. Aayata biraa keessan maal jedhe? Qaaluu laa nabtagil jaahiliin, warra gartanii daangaa Rabbii dabree fi warra gartanii waan afaan isaa dubbatu hin beekne wajjin nu yeroo hin qabnuu jedhaniin jee garte. Yoom zikrii Rabbii irraa ta'anii ganamaa galgala Rabbi zakkaraa hin jenne, na yaadadhaa isinii yaadadhaa hin jenne. Isaan ibaadaa fi khayriidhaanuu mashghuula, yoom sii wajji yeroo balleessuu beekan. Hayaanni isaanii, daqiiqaan isaanii darajaa jannataa dabalachuu barbaadanii yoom sii wajji ta'anii yeroo dhaban abbaa kiyya. Isaan jannata bituu as dhufan malee bar waan biraati as hin dhufne. Kanaan Rabbi isaan milkeesse jedhe boo. وقال أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه، أبي موسى الأشعري حديث كان كيستي، مثل الجليس الصالح، gaggaariin nama gartanii nama gaarii waliin taa'u، والجليس السوء، namni nama badaa wajji taa'u، كمثل صاحب المسك وكثير الحداد وكير الحداد je. Nama gartanii shittoo gurguru, miskii gurguru wajjin akka nama taa'e, yookaan immoo akka nama buufaa wanaafoo gartanii buufaa gartee kitaaba buufan, wanni buufan, sibiila buufan sanii wajji taa'eeti je. لا يعدمك من صاحب المسك, agartanii hin dhabdu gartee nama miskii gurgururraa, yookaan gartanii shittoo si gurguruu, yookaan agartanii urgaa isaarraa fudhattee deemuu. Amma namicha gartanii wanaafoo sibiila tumu bira huccuun kan kee gubattee, funyaan kan kee gartanii dhukkuba guuree deemu kanan dhabduu beekadhu jeen. Namni mu'minaa bakka itti hidhatu qabaachuu qaba, eenyu wajjin deema jechuu qaba. الطير تقع على أشكالها, shimbirroonuu ka wal fakkaattuu waliin deema. Gadi hin hidhatini, ol hidhadhu jechuu. Yoo kaleessa dogongorte arratti hin dabalin jechuu. Yoo kalee wallaalaa taate arra jaahilummaan hin bulin jechuu. Allahu akbar! Yoo akkanaan ka taatu taate, hayaanni kan kee hayaata iftuudha jechuu. Hayaata iftuu Rabbi nu haa godhu. Akkamitti hayaanni keenya nu ifuu dandeessi jechuuf, mee boqonnaa booda walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.